Kan qaban qabatanii isa kaanitti ce'uu jennaan callise biyyi malee garaasiin qabnu ni dhageessaa biyyi. Dhiigaaf lafee qeerrootiin siidaa jaraa ijaartaa maaddii keenyarraa nyaattee ollaatti nu abaarta. Jiisaan argine nuti erga raammoo dhalchite gaagura fannisneetti tisiisatti galchite. Isa saba koo fixeen mootii jettee faarsita godaanni sanqoorreetti hurraa guurtee aarsita. Erga nuuf hin deebisne gaafii keenya kaleessaa gali soddoota keetti ba'i masaraa keessaa. Sirna darbe faarsitee nutti kakaasta madaa boolla qoqqottu kana sumatu itti bada. Irra qabaan hin ta'u wal beekna bareechine boosettiin ittiin tolfattu eeleen isileechine. Haati koo abjuu argitee mootii ta'uu koon beekaa jettee qooste dhiigatti gubbaa keenyatu seeqa. Si oolchuuf boombii qabee inni darbe lubbuunsaa amaanaa nyaatte gantuudha sinanqatu cubbuunsaa. Ilmaan keenya gabbarree teessoo irratti ol baate harka siif laate ciniinta saree maraate taate. Obsatu daangaa darbeenii wallaallate safuu kan mugees dammaqeera Oromoo sichi rafu. Soodduu ijaarte usnaan tuffii uummata bal'aa jawaaritti dabarte ijaan qabdu mi'a bal'aa. Gaafa gamteef aanteedha qomootu waliin dhaadata erga diddee tuttuqxe ija abbaatu eeggata.